Godina Gujii aanaa Ardaa Jilaarraa kunin kan asii qopheessine nyaata aadaatii fi dhugaatii aadaa jedhama. Dhugaatii aadaa jedhama. Nyaata aadaa Gujii keessaa buna qalee jedhama kuni. Bunni qaleeni nyaata yeroo keessummaan kabajaatiif abbootiin manaa abbaan manaa ganama ganama kan nyaatu buna qalee jedhama inni. Kunin immoo marqa caccabsaa jedhama. Marqi caccabsaa kuni garbuurraa hojjetama. Garbuurraa hojjetama marqa ashaaroo yookiin caccabsaa garbu'uu jedhama. Kan inni itti dhikaateeru kuni qudii jedhama. Qudiirraa mukarraa qudiirraa kan hojjetame qudii jedhama maqaan isaa. Kun immoo qorii jedhama. Qorii kana keessa kan jiru marqa garbu'uuti. Garbuu ashaaroo. Garbuu sharameeru. Kunis akkasuma qorii saaphan qaddu. Qoriin saaphan qaddu tuni marqa garbu'u. Marqa garbu'u kan caccabeeru. Innis ashaaroo. Marqa garbu'u kan caccabeeru kunilleeni nyaati kun yeroo inni nyaatamu yeroo kabajaa, yeroo cidhaa, yeroo keessummaan nama dhuftu, yeroo soddaan nama dhufu nyaata yeroo akkasii yeroo ulfinnaa nyaatama. Kunis marqa garbu'u kan dammaan marqame. Kan dammaan marqame garbuu soqamee qofa ka adoon sharamin ka adoon caccabini hojjetamu dammarraa dammaan ka hojjetamu. Kunis akkasuma innis akkuma sanii kunis marqa garbu'uuti innilleen. Kuni kan itti dhikaateeru kunilleen kobola yookiin qudii. Kunis akkasuma qorii. Qorii garbuurraa kan hojjante tunilleen garbuun tun bullaan tunillee bullaa garbuurraa kan hojjetame marqa laafaa ashaarooti kunillee ashaaroo. Kun immoo hiqaan inni keessaa hojjetame kun hiqaa kaayoo tennaatii moti nyaata lanqaxaa garbuu bullaa laaffisanii daakanee marqan. Bullaa laaffisanii daakanee marqane kun hundinuyyuu akkasii. Kun immoo ashaaroo bonqolloo. Ashaaroo bonqolloo bonqolloo adoon laaffisin sharanee sharanee ka'anee bullaa marqante. Kunis marqa dammaati. Marqa dammaa kan marqanuun garbuu kana soqamee irraa hojjetama. Garbuu soqame soqanee qofa damma qofaan kan hujamu. Damma qofaa hojjetama kunille. Kunillee garbuu laafaa laaffittee daakatanee sukkuumane damma maannoo dhadhaa qofaan. Kun immoo gareeroo jedhatanti. Gareeroo tana aanan nama mana dhufe hundaa kan itti kennantu. Nama mana dhufe gumaaf itti kennantu. Tun immoo ciicoo jedhamti. Ciicoon tuni una abbaa warraati. Una nama guma kennanuuni moti abbaa warraati kennaniin ciicoo. Aanaa itittuulleen kennuu danda'anii haati manaa takka yeroo abbaan manaa diidaa dhufu isiin unaasaa jettee hodhitee lafa keetteettu qoraacha aanaa itti naqxee ganama barii ittiin kennitiini. Kun immoo baaggicha jedhama. Baaggichi immoo akka gareeroo kana baaggichi kunillee keessummaa dhufte hunda aanaa ittiin kennama. Aanani isa unanulleen filatan qabu. Itittuuletti unuu danda'an, mi'iilletti unuu danda'an, areeralletti unuu danda'an. Kun qudii jedhamti. Qudiin tunillee aanan fedhetti unan. Areeralletti unuu danda'ani, mi'iilletti unuu danda'ani, itittuuletti unuu danda'an. Kunis aanannoo jedhama. Aanannoon kunillee aanannoo una'aati. Aanannoo una'aa ka aanaan mi'ii inni ititti unis ta'ee ka keessummaa ulfinnaatti ittiin kennan. Kullee aanannoo. Aanannoo keessummaa kabajaatti ittiin kennan kunillee. Kun immoo qudii yookiin qorii bunni qaleen namaa ittiin kennamu. Keessummaa kabajaatti ittiin kennan. Kunillee aanannoo. Aanannoon kunillee akkuma kanaa aanan ittiin namaa kennaniin keessummaa dhufteen. Sullee aanannoo jedhama. Aanannoo jedhama. Aanan yeroo keessummaa dhaqxu haati takka yoo keessummaa mana namaa dhaqxu isaan qabattee mana namaa dhaqxi. Kun immoo damma. Damma gurraacha kana nyaatuulee danda'anii booka naqatanii Qorsaafi nyaatanii aadaa Gujii keessaa yoo nyaatame qorsaafillee nyaatanii garuu irra caalaa maanguddoo isa bookaan naqatti. Bookaan naqatanii unan. Kun baaggicha. Baaggicha akkuma kana keessummaatti hin kennaniini. Kunillee aanannoo. Aanannoo keessummaan dhaqan. Buqqisi. Aanannoo keessummaan dhaqan kunillee. Kunillee akkasuma aanannoo keessummaan dhaqan. Kun immoo damma adii nyaata qofaaf ittiin fayyadaman. Nyaata qofaaf ittiin fayyadamanii waan biraatiin godhatuu hin danda'anu, marquu ni danda'anii, nyaatuu danda'anii, keessummaa kabajaatii kennuu danda'an. Kun aanannoo, aanannoon kun hamaanguddoon yeroo boolee dhaqxu. Yeroo boolee dhaqxu ciqilee fannifatti. Yeroo adamoo dhaqxu ciqilee fannifatti. Aananiin ciqilee fannifattee gala'aan waliin deemattiin maanguddoo yeroo karaa baatu. Kun ciicoo unaa abbootii manaati. Kun kobola. Kobola, kobola kana immoo yeroo intalti heerumtu dhadhaatti bassanii intalaa obaasan. Yeroo intalti heerumtu gaafa intalti heerumte ka dhadhaatti obaasanuun kobolli kun. Kun ciicoo ra'oo jedhama. Ciicoo aanaa itti raafatan. Ciicoo haati takka aanaan kuufattee baaggicha kuuchee duloo kuuchee waan biraa biraatti kuuchee itti dabarfattee aanan ittiin raafattu. Kun immoo mijuu intalti gaafa heerumtu aadaa Gujii keessatti intalti takka gaafa heerumtu ba'attee kadhichoon ba'attee itti heerumtu mijuu jedhama. Mijuu jedhama. Kunis ciicoo ra'ooti haa aanaa itti raafatan. Kunillee ciicoo intalti gaafa heerumtu ba'attee heerumtuuni. Kun immoo saaphan jedhama. Saaphan ciicoo saniin qabattee itti keeyanii bare lafaan godhatanuuni. Abbootiin teenna garuu isa kana gaafa qarree buufatte mata akkeeyatti. Inni kun qarree yennaa buufata mata akkeeyatti. Gaafa heerumtu intalti takka yeroo kadhichoo kana uffatte buchuma kana asii hidhatti. Buchumi xixiqqaan kun buchuma asii hidhattu akkuma kanarra hidhattu. Baaggicha kunis buchuma intalti gaafa heerumtu asirra hidhattu kadheerratti. Kunis kanammoo harka qabatti. Harka qabatti yeroo heerumtu ulee wal takkanatti harka qabattee heerumti aadaa Gujii keessa intalti takka yeroo heerumtu waan akkanaa harka qabatti. Kun kadhee ba'aati. Kadhee mijuun ba'attu intalti takka gaafa heerumtu kadhee kanaa tanaani mijuu ba'attee heerumti. Ciicoon tunillee akkuma sani tama mijuuti. Kun immoo aanannoo unaa jaarsaati abbaa manaati. Kunillee akkasuma aanannoo unaa jaarsaati. Tun immoo kadhee uffatantu. Intalti takka gaafa heerumtu kadhee taan mijuun ba'atti taan gubba'aan uffatti yeroo heerumtu intalti aadaa Gujii keessatti kadhee lamaa heerumti gaafa heerumtu tana ba'attee ni heerumti tana immoo gubbaa uffatti. Kunis baaggicha, kullee baaggicha, kun immoo buqqii isaati. Tu aanannoo aanaa unaa maanguddooti. Maqaan kiyya Sallee Areekkoo jedhama. Dhalattuu aanaa Ardaa Jilaa waajjira dhimma dubartii irraayi.